Rabbillee nama gorsa isaanii fudhatu Rabbi nu haa taasisu. Nama isaaniirraa waa fudhatu Rabbi nu haa taasisu. Rabbi nu haa milkeessu. Rabbi nu haa milkeessu. Ramadaana kana Rabbi nu haa milkeessu. Ammaaf isaan gaggeessinaa xiqqoo daqiiqaa 2 3 du'aa'ii kadhanna. Isaan Quraana nu dhaabataa bulanii Rabbi barakaa isaanii haa godhu. Ammaaf ammoo qeelulaallee barbaadanii Rabbi barakaa isaanii haa godhu. Amma osoo sagantaa kiyyatti hin seenii wal gadhiifnaa. Rabbi barakaa isinii haa godhu. Namni barate hin jira. Nama barate hin qabu. Asuma osoo taa'uu namni wayii seenaa keenya dhadhaga'ee isinillee tiniin isinii akkana taa'u kanallee waa barreesse jenaan jee. Nama xaalibaati, nama kitaaba Rabbii qara'u. Daqiiqaa 2f nashiidaa isaanii waan jettu wayii daqiiqaa 2, daqiiqaa 2f nashiidaa isaanii sannuu dhageettanii sheeni keenya asitti haa dhiyaatanii daqiiqaa 2f mee nashiidaa isinuma laaleetiniin kaaye jedhan dhageettanii sheeni keenya Rabbi barakaa isinii haa godhu. Isinillee as teettanii malee waa barattanii waa fudhattanii waan san isinillee hojiirra oolchuun barbaachisaadha. Dhageettanii as ta'anii bichaa gadhiisuu bichaa osoo hin ta'in as ta'anii bichaa hojiirra oolchuun barbaachisaa. Maal baradhe, boroo maal dabaladhe jechuun barbaachisaadha. Ammaaf daqiiqaa 2 isaanii kennaa. Eegana ammoo du'aayii itti deebinaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Jechuun akkuma isaan jedhan nullee warra asitti baratu yeroo hedduu asitti nulleen yeroo hedduu warra asitti baratu jechuu nuti xaaliba asiiti, barumsa keessan isin waliin qoodataa jirra. Akkasuma ammoo yeroo sa'atiin nu hin gahinitti waan gaarii irra jarri kun jiranii jechuu qalbitti hin yaanna. Waan gaarii jechuu waa baratuun seenaa tokko bichaa isin himee taraa. Akka addunyaatitti mootummoonni yeroo wahiitiif wal gahaniitiin jiran, wayita wal gahaniitiin jiran mootummoota san keessa namoonni waan baratin, namni waan baratin tokkotu jira. Bootaa affeerraa wahitti wal gahanii wayita jedhan biyyoonni ambaa ka guddatanii bootaa waamaman sanitti manni shaaworii achi jira, akkasuma manni dhiqaansa gara garaa, manni shintibeetii maaliin kan namni itti hajamu achi jira jechuudha. Wayita kanatti namichi kuni haajaa ala gadi bahuudhaaf mootummoota san keessaa mootiin tokko gadi bahee deemee mana shintibeetii dhaqee deebi'aa hayyama naa godha jedhee gaafate. Abboo, biyyi guddatte, akka duraanitii miti, meeshaan hojjetan yeroo ammaa akka ati duraan beektu sanii miti, namni si haa fiduu jedhanii mootummoonni itti himan. Wayita akkas jedhanii, lakki, hin beekaa, beeynanuyyuu addunyaa biyya tiyya bulchuu danda'ee hin deema jedhee isinii gaggabaabsaa deemee mana shaaworii dhaqee jechuudha yookaan mana fincaanii. Mana fincaanii wayita dhaqu, wayita lakkoofsa tokko jedhan haga sadarkaa shanitti jira, inni mana fincaanii isa geessa. Wayita bootaa lammaffaa irratti ammoo mana dhiqaansaa, bootaa huccuu baafatan isa geessa, qaama dhiqatuuf jechuudha. Wayita lakkoofsa lammaffaa tuqan. Wayita sadaffaa tuqan ammoo bootaa waan akka meeshaa ittiin dhiqatu, saamunaa waan gara garaa, bootaa bishaan itti argatu bootaa sanitti isa geessa jechuudha. Wayita lakkoofsa afraffaa tuqan qaama bootaa bishaan ofii dhiqatee bootaa alatti isa baasu achi isa geessa lakkoofsi kun wayita tuqan jechuu mana san lakkoofsan hojjetanii. Namichi takkitti maanda shanaffa irratti huccuu godhachi, afraffa irratti huccuu mana huccuu isa godhachiisu dhaqa, shanaffa irratti ummata irratti mana bootaa isa gadi baasu. Lakkoofsi kun akkasitti hojjeta jechuudha. Namichi lakkoofsa tokkoffaa tuqee mana fincaanii dhaqee, lakkoofsa lammaffaa tuqee mootummichi kun bootaa bishaan saamunaa gara garaa fudhatan dhaqee, sadaffa irratti mana huccuu baafatiinsaa dhaqee, afraffaa bira dabree bootaa silaa huccuu itti godhatan shanaffaa tuqee qullaa ummata keessatti gadi bahe jechuudha. Kanaaf waa baratuun addunyaa irrattuu akkanatti nama salphifti yoo namni barumsa hin qabaatin. Waa'ee aakiraa keessatti ammoo ka guyyaa qiyaamaa qabrii keessatti barumsi kun nu fayyadu, dirree qiyaamatitti nu fayyadu waan guddaadha. Jabaadhaa jedha. Akkasi xiqqoo nashiidaa wayii qaba. Sa'aatii ammaa kana qopheesse. بسم الله الرحمن الرحيم. Si kadhanne Rabbi yaa Rahmaani. Nu milkeessi fi dunyaa waddiini. Si kadhanne Rabbi yaa Rahmaani nu milkeessi fi dunyaa waddiini. Qeerroof qarreen muldhii jabeeffaadha diin baradhaa diinaa bira dhaabba. Qeerroof qarreen masjiida Hamzaarra tokkoomanii baratanii siira. Galmaan gahii Rabbi yaa Rahmaani hin arginii waanyoo fi budaanii. Aamin hin jettanii re? Galmaan Rabbi isin haa gahu. Galmaan Rabbi isin haa gahu. Waanyoo gara garaa Rabbi isin hin argisiisin. Onnuu fuudhii ammas nu guddiisi sheek isaanii Sheek Abdullatiifin. Yaa Rabbi onnuu fuudhi. Hin jibbitani yaa Rabbi onnuu fuudhi. Yaa Rabbi yaa Allah ka akka isaanii hedduu yaa Rabbi nu baay'isi. Yaa Rabbi nu baay'isi. Amma kun lafaa dhufa jiranii galmaa yaa Rabbi nu gahe. Waanyoon isaa hin argin galmaa yaa Rabbi nu gahe. Akkasii du'aa himaatti dheeressiteettanii. Waa hedduu jira. Hedduun namaa olola odeessa diin balleessuuf hubadhaa jabeessa. Muldhii hidduu diinaa bira dhaabbu hin milkoofta gaafa sirraa kaatu. Si kadhanne Rabbi yaa Rahmaani nu milkeessi fi dunyaa waddiini. Nu doorsisan baruma baraani nurraa kaasi zulmii yaa Rahmaani. Nu doorsisan baruma baraani zulmii nurraa kaasi yaa Rahmaani. Kaan hidhanii kaan biyyaa baasaani kaan rasaasan ruuhii isaa baasaani. Seenaa dabree akka hin dagaanne qallab allaattif bineensaa taane. Madda seenaa dhugaa yaa Qur'aana yoomsiin bullee zulmii keessaa baana. Madda seenaa dhugaa yaa hadiisa yoomsiin bullee zulmii keessaa kaana. Zulmii keessaa Rabbi nu baase. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Allah. Allahumma salli ala Muhammad. Walitti illee dheeressinee sheeka keenya Rabbi jazaa haa deebu. Rabbi jazaa haa deebu. Nuyi akkana teenne kana nama jannata keessa wal arginu Rabbi nu haa taasisu. Gala keenya Rabbi haa tolchu. Gala keenya Rabbi haa tolchu. Gaafa asillaa galle gala keenya Rabbi haa tolchu. Gala keenya Rabbi haa tolchu. Nama ibaadarra jiraatu Rabbi nu haa taasisu. Nama ibaadarra jiraatu Rabbi nu haa taasisu. Waan yaadachiiftan nashiidaa jennaan sheen nashiidaa teenna takka ta sheeni duraan jedhinaan je'antu jira iidarratti hin dagadhe aksara isii guyyaa iidaa ja'a fuulduratti bahee namni nashiidaa jiru an ummanni sumuuna saantimii 2 2 namaa guuru wali qabee san maraa sheeka bira fidaa sheeni saantimii takka keessaa naan kenna dhageettanii amma san keessaa waan je'an sheeni kenna waa'ee ibaadaa kanarratti. Yaa ikwaanii mee dhagaya walamatu keessa baya takka amriin ta du'aati wayta qabrii gabbu'aati. Ya dukkanaa mana qabri kabarii ta'een banna barri gadi kaayan mammarani biraa galan sabbarani. Meeqattaree kayriya lafaa jabaan akka kiyya. Meeqattaree kayriya lafaa jabaan akka kiyya tunin quuftuu baralliyya kottaa jettii gara kiyya. Tunin quuftuu baralliyya kottaa jettii gara kiyya. Manni qabrii waa lamatu lafaa jabaa ka eeggatu. Manni qabrii waa lamatu lafaa jabaa ka eeggatu yookaa caffee jannataati yookaa bolloo ibiddaati. Yookaa caffee jannataati yookaa bolloo ibiddaati. Boohii Rabbii kee kadhadhu nafsiyyaa ta'e ajajadhu. Boohii Rabbii kee kadhadhu nafsiyyaa ta'e ajajadhu. Irra finii uf dagatte ayaa Rabbii yoo fudhatte. Irra finii uf dagatte ayaa Rabbii yoo fudhatte. Amriin lamuu ta'amaati maaliif nyaatta afoon namaati. Amriin lamuu ta'amaati maaliif nyaatta afoon namaati. Nu seera ta'e bar jaliilu nutti geesse. Hujuraatiin bani ilaali. Kuni qaaliin ka jaliili. Walaa yaktabbaatu badan jedhee seere nuyi. Ayaa 12 irratti gooteessee bayaanatti rasuulillee nu himani lafa miiraa jabayani. Arganii zaahirumaani tuta kottee sibiilani tokko toltan kotteessani homaa fuuliiwwan isaa. Yaa Jibriiluu jedhaniini mali balleessaan isaani. Yaa Jibriiluu jedhaniini mali balleessaan isaani. Warra nyaatee foon namaati kan xureessee maqaa isaati. Jedhanii jawaabaniif kuni jazaan ka isaanii. Jedhanii jawaabaniif kuni jazaan ka isaanii. Yaa akii nama arrabaan namatti deemu. Yaa nama hamattuu. Gaafa miidhaa jabaan bar Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Tuuta arge Rasuulli Rabbii tuuta abbootiin kotteen sibiilaa kan qomaa ammalleetiin qomaa fuula isaanii ofirraa kakaasa. Maali Jibriilii hotuutu hin jennaan. Tuuta abboo jiruu duniyaatti irdii namaa balleessite gurra namaa balleessite jedhee Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Walirraa nama tiifamu Rabbi nu haa taasisu. Rabbi nu haa taasisu. Rabbi nu haa taasisu. Rabbi nu haa taasisu. Nama ibaadaa kanarra jabaatu Rabbi nu haa taasisu. Galateessa Rabbi haa tolchu. Galateessa Rabbi haa tolchu. Galateessa Rabbi haa tolchu. Iimaana Rabbi nu haa kennu. Sodaa ofii Rabbi nu haa kennu. Rabbii fayyeettanii ammoo waan keessa Rabbi haa dubbatu. Ammoo Rabbii fayyeettanii waan keessa Rabbi haa dubbatu. Bulii hafe tana keessatti Rabbi isin haa milkeessu. Bulii hafe tana keessa Rabbi isin haa milkeessu. Nama leelaa qadrii qunnamu Rabbi isin haa taasisu. Nama leelaa qadrii qunnamu Rabbi si haa taasisu. Shabaaba jannataa Rabbi si haa taasisu. Hasanii Huseenii waliin guyyaa qiyaamaa Rabbi si haa kaasu. Ummata isaa waliin Rabbi nu haa kaasu. Sahaabaa Nabii Rabbii waliin Rabbi nu haa kaasu. Nama Nabii Rabbii argu Rabbi nu haa taasisu. Nama sahaabaa san argu Rabbi nu haa taasisu. Warra jannataa Rabbi nu haa taasisu. Irra keenya jahannamin jalaa Rabbi nu haa baasu. Irra keenya jahannamin jalaa Rabbi nu haa baasu. Sooma afaanii qabnaa sooma kana naaf Rabbi nu haa jabu. Anaaf soomta Rabbi nu haa jabu. Qabeelaa deemuu bichaa miti anaaf Rabbi nu haa jabu. Anaaf Rabbi nu haa jabu. Dhaabata Rabbii dhaabanne kana naaf Rabbi nu haa jabu. Aboo anaaf dhaabatta Rabbi nu haa jabu. Anaaf dhaabatta Rabbi nu haa jabu. Ka dadhabbiin naamii ka buusaa bichaa miti anaaf Rabbi nu haa jabu. Anaaf Rabbi nu haa jabu. Aboo milkii Rabbi nu haa galchu. Akka takka muraada qabdaa muraada kee Rabbi si haa guutu. Aboo Rabbi si haa guutu. Aboo Rabbi si haa guutu. Ka jiruu duniyaatti illee ajamte duniyaa Rabbi harka kee haa kaa'u. Duniyaa Rabbi harka kee haa kaa'u. Ka aakiratti illee bootte aakiratti illee Rabbi si haa baasu. Aakiratti illee Rabbi si haa uffatu. Duniyaatti illee si haa uffatu. Aakiratti illee si haa uffatu. Warra daara aakiraa taree Rabbi haa araaramu. Hin dagannu ammallee warra daara aakiraa taree Rabbi haa araaramu. Kayoona cinqaa keessa jiru cinqaa keessaa Rabbi haa baasu. Kayoona azaabii Rabbi jiru azaaba Rabbi irraa haa laafisu. Kayoona cinqaa keessa jiru cinqaa keessaa Rabbi haa baasu. Warra dhukkubsataa keenya Rabbi nu haa haafisu. Kayoona garana garagalchaa garana illee jiru san Rabbi nu haa haafisu. Aboo Rabbi nu haa haafisu. Warra mana hidhaa jiru harka namaatti gale Rabbi nu haa hiiku. Yaa Rabbi nu hiiku. Ijoollee jirtu bitaa jirtu illee tika kee keessa yaa Rabbi nu oolchi. Tika kee keessa yaa Rabbi nu oolchi. Milkii yaa Rabbi nu galchi. Masjiida Hamzaa keessa jirra sooma qabna milkii yaa Rabbi nu galchi. Koytanii asii kaatee yaa Rabbi nu jedhi. Aboo yaa Rabbi waan keenya dubbadhu. Jamaa olaanu san keessatti yaa Rabbi waan keenya dubbadhu. Yaa Rabbi waan keenya dubbadhu. Yaa Rabbi waan keenya dubbadhu. Harka kan galtee yaa Rabbi nu jedhi. Ija rahmataatii yaa Rabbi nu laal. Ija rahmataatii yaa Rabbi nu laal. Jamaa ibiddarraa ta'e san keessa yaa Rabbi nu oolchi. Jamaa ibiddarraa ta'e san keessa yaa Rabbi nu oolchi. Nama ibaadarra jiraatu Rabbi nu haa taasisu. Nama ibaadarra jiru Rabbi nu haa taasisu. Nama ibaadarra kaafamu Rabbi nu haa taasisu. Jannata keessaa firdawsii Rabbi nu haa dhaalchisu. Jannata keessaa firdawsii Rabbi nu haa dhaalchisu. Irra keenya jahannamin jalaa Rabbi haa baasu. Galateen allee Rabbi nu haa tolchu. Dukkana qabrii Rabbi nu haa ibsu. Jawaaba naakirii kun nama deebisu Rabbi nu haa taasisu. Rabbi nu haa taasisu. Aboo yaa Rabbi nu taasisu. Yaa Rabbi nu taasisu. Yaa Rabbi nu taasisu. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rahmaan yaa Allah. Yaa Aziz yaa Allah. Yaa Jabbaar yaa Allah. Yaa Jabbaar yaa Allah. Yaa Jabbaar yaa Allah. Yaa Rahiim yaa Allah. Yaa Rahmaan yaa Allah. Yaa Aziz yaa Allah. Yaa Aziz yaa Allah. Yaa Wakiil yaa Allah. Yaa Wakiil yaa Allah. Yaa ka irratti hirkatanii nama jiisine hoo yaa Allah. Yaa Rabbi nu jiisii yaa Allah. Namarratti yaa Rabbi nu gatii yaa Allah. Sirratti hirkannee namarratti nu gatii yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Allah. Nama qulqullummaa wajii keetiif dalagu yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rahmaan yaa Allah. Yaa Allah. Yaa Allah. Yaa Allah. Yaa Ahadu yaa Allah. Yaa Samadu yaa Allah. Yaa Ahadu yaa Allah. Yaa Samadu yaa Allah. الذي لم يلد ولم يولد يا الله ولم يكن له كفوا أحد يا الله. يا ربي نو نغي. يا ربي نو نغي. يا ربي نو نغي. أركتا يا ربي نو غلج. أركتا يا ربي نو غلج. كمن نبي من يا ربي تنو إجاز. من يا ربي تنو إجاز. كمن نبي يا ربي من تنو غل. كمن نبي يا ربي من تنو غل. كبور نبي يا ربي تنو غل. كبور نبي يا ربي تنو غل. أيما كرتي كتب درمان نوجي. أيما كرتي كتب درمان نوجي. كدوكو يا ربي كرتا برسيده يا ربي. أيما نوجي. أيما يا ربي نوجي. Kadaba itti dabarsite argatatti yaa Rabbi nu jijji. Kadaba itti dabarsite argatatti yaa Rabbi nu jijji. Akka kanaaf koytanii kaataa yaa Rabbi nu jechi. Ija rahmataatii yaa Rabbi nu. taate yaa Rabbi nurraa, janaaba taate yaa Rabbi nurraa, dambii teessan xiqqoo guddoo isinii araarame yaa Rabbi nuun jee, irra isinii tara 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 yaa Rabbi nuun jee, ka fuulduraallee yaa Rabbi irraa nu deebisi, ka fuulduraallee yaa Rabbi irraa nu deebisi, umrii keenya yaa Rabbi dheeressi, umrii keessa dheeresse keessallee barakaa yaa Rabbi nuuf kaa'i, rizqii keenyallee bal'oo godhi, rizqii keenya keessallee barakaa yaa Rabbi nuuf kaa'i, yaa Rabbi nu jalaa dhaga'i, yaa Rabbi nu jalaa dhaga'i, ati nama keenya kan dhageettu jalaa qabda yaa Rabbi nu jalaa dhaga'i, gabroottan haqaa yaa Rabbi nu taa'i, gabroottan dhugaa yaa Rabbi nu taa'i, gabroottan kadhaan isii deeffamtuu fi kadhaan isii ol fuudhamtu yaa Rabbi nu taa'i, nama kadhatee dhabuu fi nama kadhatee argattu yaa Rabbi nu taa'i, kadhattuu argattu yaa Rabbi nu taa'i, yaa Rabbi nu milkee, yaa Rabbi ol nu fuudhi, yaa Rabbi ol nu fuudhi, yaa Rabbi ol nu fuudhi, bakka kabajaa kana nu dhaabdee bakka xiqqeennaatti yaa Rabbi nu deebisin, yaa Rabbi nu deebisin, yaa Rabbi nu deebisin, bakka ulfinaa nu dhaabdee bakka salphinaa yaa Rabbi nu dhaabin, bakka salphinaa yaa Rabbi nu dhaabin, yaa Rabbi naa dhaga'i, yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa.